bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Ani beekidha Marvel Wise irraa. Egaa akkuma argitan irraa yaada haaraa isinii qabadee dhufe. Innis maalidha? YouTube koo Marvel Wise kan jedhu akkuma jirutti ta'e namni biroo immoo Marvel Wise kan jedhuun akkanatti kan inni banate. Namni kun followers baay'ee kan qabu 330 ol kan qabudha. Akkasumas immoo kontentiin ani post godhe kana jechuun sa'aatiin ani post godhe irraa amma YouTube kan viidiyoo kana ilaaltan kan ani post godhe template isaa bicha jijjiiruudhaan kan post gochaa jiru jechuudha. Template isaa jechuun isa cover isa jalqabaa kana duwwaa jijjiiruudhaani akkuma jirutti kan uumame Minilik Mo'atii aangoo argateen booddee Southern State keessa kanneen jiraatan 5 Oromoo King. Kanaafuu maal isiniin jechuun barbaade akka isin hin dogongoramne yaa YouTube kun kan kooti miti yaa hunduu kontentiin kun hundumtu kan kooti jalqabaa hanga dhumaatti ilaaltan fakkeenyaaf inni dhumaa kunam inni dhumarra kun history ani himte kanumti waanumti mataa kiyyaan hojjedhe jechuudha. Under which automatic military captured isa kan akkuma jirutti buufachuudhaan deebi'ee post gochuudhaan kan inni galakkisaa yeroo ITF nama kan warra beektan akka dhaabu godhaadha yookaan immoo tuyyuu YouTube koo isa originaalii ta'e akka beektanii barbaadan inni originaalii inni kan koo isa kanaadha jechuudha. Garaagarummaa isaa Marvel Wise kan jiru kun asitti addaan ciccitiiti kan jiru verify kan ta'edha. Kana jechuun emailiidhaan kan inni baname yookaan immoo gazim jedheetii miti kan baname inni sun immoo baduus danda'a emailiidhaan miti kan inni baname waa'eef kiyya kun addaan cita qaba jidduu kanatti addaan cita qaba lamaffaa immoo tempileen isaa yookaan wannoon isaa bifa kanaan lamaffaa irratti immoo kiyya gaafa argitan kiyya kan inni adda isa taasisu kan originaalaan irratti hojjedhu jechuudha. Biraanuu Naggaa kan ofirraa qabu jechuudha kan koo. Tempileen kiyya bifa kanaan kan inni qophaa'u suni tempileen isaa bifa kanaan miti kan inni qophaa'e akkuma argitanii turtanii. Kanaafuu YouTube kiyya kana subscribe gochuudhaan isin immoo namoota biroon akka nama biraa akka nu ga'uuf taasisaadha. Namni immoo abbaa YouTube sanaa beektan akka kontentii koo akkuma jirutti hin galabanne akka hoogitan itti naaf himaa jechuudhaan kan ani barbaadu. Akkasumas warri galmee barbaadan dura beeksisa tokko baaseen ture beeksisnichi galmee jammarree jira yookaan immoo galmee eegalee jira kan jiru isa kana jechuudha. Ammas immoo galmeen keenya aga bulii dura bulii 15tti dhuma jedhee tanaan kana lafa isinii kaa'ee amma bulii 15 ji'a kana jechuudha. Ji'a sadaffaa ala bulii 15 inni bulii 22 aga 30tti dhukuni aga bulii 15tti akkatti isinii fufuu godhee tanaan kanaan jiru. Kanaaf aga bulii 15tti galmaa'uu dandeessu jechuudha. Barattoonni galmaa'uu barbaadanii lakkoofsa bilbilaa telegiraamiitti fayyadamtan kan telegiraamiitti fayyadamtaniin naaf bilbilaa isiniifan ergaa jechuudha. Isiniifan ergaa ani immoo lakkoofsa isinii naa bilbilaa na dubbisaay directly gara barumsaatti jalqabneeti kan jiru. Jimaata kana immoo aduu jimaata galgalarraa boqonnaa arfaffaa hundumaa boqonnaa arfaffaadha kan nuti jalqabnu. Kanaaf barumsichi oduu isiniin darbin barachuudha warri barbaadan aduu aga bulii 15tti ji'a kana aga bulii 15tti isiniif erecheen jira kana jechuun 15 duwwaa 3 jechuudha. Isiniif erecheen jira warri galmaa'uu barbaadan aga bulii kanaatti galmaa'uu dandeessu. Galmaa'uudhaaf immoo bilbila nan asirra isinii kaa'u. Bilbila nan isinii kaa'u bilbila kana jechuun bilbilli koo inni kan teeleedha. Kan teeleedha jechuudha. Duwwaa 9 45 duwwaa 9 45 82 35 39 jechuudha. Kan immoo kan Safaariikoom immoo inni kan Safaariikoom duwwaa 7 14 37 87 duwwaa 2 naa bilbiluu dandeessu jechuudha. Kara keechaatii warri barachuu barbaadan telegiraamii warri barachuu barbaadan viidiyoo kana duubatti deebi'uudhaan ilaala guyyaan galmiisaa kan dura bulii 23 ture isiniif haara'eeti yookaan immoo isiniif heerechiisan kan hin jiru jechuudha. Bilbila telegiraamiitti fayyadamtan kan telegiraamiin keessan ittiin banaa ta'een naa bilbiltu gaafa naa bilbiltan galatooma.